الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. القسم الثاني من أقسام الكتاب، أعني من أقسام القواعد الأربعة. Qoonni lammaffaa qawaa'id al-arbaa kitaabni jedhamu kun itti qoodamu sadeen irraa qoonni lammaffaadha kan inni dubbate rahimahullahu ta'ala: limaadha nadrusu tawxiid aw ahammiyatu tawxiid, barbaachisummaa tawxiida baratuu qooda lammaffaa keessatti nuu dubbate. وهو من قول المصنف رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله لطاعته جتشور راقبني، إلى قوله وذلك بمعرفة، إلى قوله: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء جتشو هم قهوتي. هذا أهمية التوحيد، barbaachisummaa tawxiidaa as keessatti dubbatee jechuudha. As keessatti musannifin rahimahullahu ta'aalaa waan haasawe tokko qaba. Suni maali yoo jenne, la'alla Allaha, Allahadhan kajeelaa jee, an yukhlisaka, Rabbiin si qulqulleessu, min haadhihi shabaka, shabakaa shirkii kanarraa jee. Shabakaa shirkii irraa Rabbiin si qulqulleessuun Rabbi kajeelaa. Rabbii kiyya niin kajeela, Rabbiin kiyya shabakata shirkii irraa si qulqulleessuu hiya. شبه المصنف رحمه الله تعالى في هذا الكتاب الشرك بالشبكة. Shirkii shabakaatti fakkeessa musannifeen. Shabakaa jechuun waan ittiin qurxummiin bishaan keessaa ittiin qabamtu. Marahoo yookiin maarabii yookiin shabakaa jedhama. Wantoonni qurxummii ittiin qabaman kun shabakaawwanni jedhamu kun, masalan halkan dhaabanii bulanii halkan san qurxummiin itti seenaa bula jechuudha. Dabruu hin danda'u. Waan akka maarabiiti. Shabakaa jechuun maarabii ijoolleen kubbaatti dhiittu kan agartee ni beektanii, maarabii kanaatu bishaan keessa dhaabama. Qurxummiin maalitti seena? Maarabii kanatti seena. Ganama namichi abbaan maarabiidhaa dhufeeti gamasiis muka buqqaasee maraa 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 dhufee muka gamanaatiin gahee walitti qabee qurxummii hedduu bishaan keessaa maarabii kanaan fuudhee ol baasa. Eega maarabiidhaan qurxummii kana fuudhee baase boodaan qurxummii kana maaltu eeggata? Maaltu eeggata? Jiraatudha? Maaltu eeggata? Xabbafamuutu eeggata. Sigalee qurxummii kana wanni eeggatu xabbasamuu, waadamuu, affeelamuutu eeggata jechuudha qurxummii kana. Maarree musannifeen as keessatti haasawa jabaa haasawutti jira. Shabbaha ashirka bishabaka. Akka shabakaan yookaan maarabiin qurxummii ittiin qaban kun nama qurxummii yoo fudhate san boodaan qurxummiin xabbasamuu saaxilamtutti, namni shabakata shirkiin qabame, namni maarabiin shirkiidhaa isa fudhate maaltu isa eeggata? Jahannam keessatti xabbasamuutu isa eeggata. Kanaaf nama maalitti fakkeessaa jira musannifeen? Bilhiitaan, qurxummiitti fakkeessaa jira. Shirkii maarabiitti fakkeessaa jira. Sigalee hayaata biyya duniyaa kana bishaanitti fakkeessaa jira. Fi kalaami musannif rahimahullahu ta'ala tashbiih. Haasawa isaa keessatti tashbiihatu keessatti jira jechuudha. Kanaafuu shayxaana namicha maarabii dhaabee qurxummiidhaan qabatutti fakkeessaa jira. Sigalee namichi qurxummii maarabii dhaabbatu shayxaana, akka shayxaanaatti haa fakkaatu. Maarabiin shirkiin maarabiitti haa fakkaatu. Ilmi namaa qurxummiitti haa fakkaatu. Kana boodaan nami akkuma namichi maarabii san dhaabee namni itti seenee fi qurxummiin itti seenee fi waadamu san, shayxaanni shabakata shirki, maarabii shirkii ilma namaatii dhaabeet ilmi namaa akka qurxummiitti itti seenee fi san boodaan xabbafamuutu dhufaa jechaadha. Kanaafuu ashayxaan yuriidu an yasxaada annaas walii gala. Akka nama qurxummii hal'ooluudha yaalii godhuu yookaan maarabii dhaabuutti shayxaanni ilma namaa kan hal'ooluuf yaaliin inni godhuu guddaadha jechuudha. Kal asmaaq fi shirk, akka samaka yookaan qurxummii maarabii namicha hal'oolutti shayxaanni immoo shirkiidhaan ilma namaa hal'oola. Kanaaf musannifeen Rabbi nuu kadhate maarree eega akkana ta'e akka maarabii sanitti dhaynee hin seenne, nuti maarabii shirkidhaa kanatti akka deemnee hin seenne, eessa dhaabbate jennee bakka maarabii shirkii kun dhaabbate beekuun keenya barbaachisa. San ta'uu baannaan akka qurxummiin miskiinni deemtee itti nam'itee waadamtu san nutis odoon beekin shirkiitti nam'ine, yoo shirkii adda baafatuu baanne booda qabamnee jahannamiin seenuutu dhufa. Kanaaf laa budda min an tata'allama shirka hattaa laa taqa'a fi shabakaa shirkii waan jedhamu kana beeynee adda baafannee irraa if eeguun keenya barbaachisa. Yoon beekin irraa fagaatuun hin danda'amu waan ta'eef dingatuma akka qurxummiin maarabiitti seentu sanitti nutilleen dhaqnee itti seenuun argamaa jecha. Kanaaf gosoota shirkiidhaa adda babaasnee beekuudhaani akka qurxummiitti waan sanitti seenuu jalaa najaa baana. Wa illa yoo akkas ta'uu baate akkuma qurxummiin deemtee maarabii sanitti nammitutti waan shirkii gosoota isaa adda baafatee hin beekneef namni itti seenuutu mala. Itti seennaan immoo yoo toobate malee waadamuu akka qurxummiin xabbafamtuu sanitti xabbafamuutu nama eeggataa jechuudha. Warra shabakaa shirkiitiin qabamee ibidda jahannamitti xabbafamu Rabbi nun taasise. Shayxaana shabakaa shirkiidhaa nuu dhaabee duubaa itti nu oofu Rabbi nurraa haa deebisu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.